Arra fayyaa dhabdee dhukkubsatte malee akkuma keenyaatti fayyaa turte kalee. Jireenyaaf rakkattee kan biyyarraa baate cinaacha tokkorraa tokko jijjiirrachuuf humna dhabduu taate. Arra jiraachuudhaaf duraan karoorsitus amma dhukkubsattee sochii dadhabattee hanga humnaa obsitus jiruun biyya ormaa ofiifuu dhukkuba fayyaa dhabnaan immoo daran si gugguba. Egaan Oromoo koo intalli bareedduun isin suuraa irratti argitan kun Sumayyaa Kaliifaa jedhamti. Godina Buunnoo Baddallee aanaa Cawwaaqaati. Rakkina isii injifachuuf akkuma biyyarraa baateen Suud Arabiyaa deemte. Achi deemtee turtii ji'ootaa booda dhukkubsatte. Dhukkubni isii qabe sochii qaamaa, sochii arrabaa hunda isii kute. Sireerra ciifterraa kahuuf humna dhabde. Hospitaala mootummaa kan magaalaa Riyaad keessatti argamti. Namoonni naannoo san jiran hanga dandahaniin deemanii laaluudhaafis seerri biyya Arabaa rakkisaadha. Ammatti dhibeen isii itti hammaachaa dhufe. Ija hin libsattu, dhibee hin himattu. Maatiin isii biyya keessa taa'anii imimmaaniin guyyaa dabarsaa jiru. Humna dhaban, qalbii caban. Haatisii imimmaaniin humnaan dhabe malee gargaarsaan hin argatin malee silaa Sumayyaan tiyya biyyatti galtee ni fayyiti jechaa jirti. Sumayyaanis haadha koo fayyaan dhabe malee gargaarsan dhabe malee dhufuun dadhabe malee si yaaduun dhiifne akka waan jettuuti. Kan nama dhukkubsu hospitaala sana keessatti waan nama dhabdee jirtuuf jecha warri hospitaala sanaa yoo torbee tokko keessatti hin baafanne carraan argachuu keessanii hin yaadamu jechaa jiru. Obboleeyyan kiyya kanneen biyya addunyaarra jirtan keessattuu namni haadha qabu, namni ilmoo qabu, namni obbaleettii qabu obbaleettii keenya kana bira haa dhaabbannu. Lubbuusii du'arraa haa baraarru. Namni gargaaruu barbaaddan akkaawuntii Baankii Daldalaa Itoophiyaa kan haadha Sumayyaa Zayiniyyaa Ibraahim Tolasaa jedhu kanaan gargaaruu ni dandeessan. Namni haadha isii kallattiin dubbisuu barbaadus bilbila kanaan bilbilaa fi viidiyoo kana share gochuudhaan copy link gochuudhaan viidiyoo kana akka namoota baay'ee namoota bebbeekamoo bira ga'uun nuuf godhaa. Oromoo koo jiraadhaa.